Caasaalee aangoowwan sirna gadaan qoodaman. 1. Abbaa Gadaa Fiixee. 2. Abbaa Bokkuu. 3. Abbaa Biyyaa. 4. Abbaa Duulaa. 5. Abbaa Seeraa. 6. Abbaa Sa'aa. 7. Abbaa Langaa. 8. Abbaa Caffee. 9. Abbaa Dubbii. Kanneen kun aangoo mataa mataa isaanii qabu. Akkasumas gaheen hojii isaanii garaa gara. Haala kanaan sirni gadaa caasaa bulchiinsa 9 qabu diriirsee ittiin uummata rakkoo tokko malee bulchaa ture. Abbaa Gadaa Fiixee jechuun hoogganaa olaanaa waggaa 8 qofaaf biyya bulchu yoo ta'u, caasaa hunda to'achuu, seerri tumame akka hojiirra oolu to'achuu, lafa hundatti nageenyi uummataa fi uumamaa hundaa akka eegamu gochuu, biyya misoomsuu, aadaan, duudhaan, diinagdeen hawaasummaa akka guddatu gochuu fi ajaja gurguddaa dabarsuun seera irra dhaabbatee waan rakkoo qabu uummata mari'achiisuudha. Abbaa Bokkuu jechuun immoo ayyaantuu biyyaa uummataa fi waan fuulduratti dhufu uumama laalee dubbisee raaguu jechuudha. Ayyaantuun kan gaafa dhalatu ayyaana waliin dhalata. Seera safuu waaqaa fi lafaa eeggatee cubbuu fi ammeenya uumamaa waaqni uume kamiyyuu kan hin miinee fi tuma seera gadaa eeggee kan jiraatudha. Namni kun baatii, bakkalchaa fi waan garaagaraa uumama laalee kan raaguu fi abbaa gadaa kan gorsu, abbaa gadaa yeroo filatamu kan eebbisuu fi namni kamuu uumaa isaa safuu isaa eegee akka jiraatu kan gorsudha. Dabalataanis yeroo abbootiin gadaa aangoo walirraa fuudhan rakkoo akka biyya irra hin geenye biyya bulcha. Kana jechuun yeroo abbaan gadaa inni duraa aangoo gadi lakkisuu fi yeroo inni haaraa filatamuuf deemu gidduutti abbaa bokkuutu biyya bulchaa jechuudha. Kun ammoo isa biyyoonni dhiyaa kan akka Ameerikaa yeroo pirezidaantiin filatamuuf deemuu fi inni duraa aangoo gadi lakkisu seneetarii yookaan koongireesii biyya bulchu kan Oromoon bara 60 lakkaa'amu dura geggeessaa ture kan isaan dhiyoo jalqaban kan gumaata Oromoon sirna dimookiraasii addunyaa keessatti godheef ragaa ga'aa kan ta'u keessaa tokkodha. Kan itti aanu abbaa biyyaati. Abbaa biyyaa jechuun dhimma biyyaa kan to'atu jechuudha. Daangaa gosaa fi gosa gidduutti wal dhibdeen akka hin uumamne daangaa sararuu, biyya keessa deemee rakkoo biyyaa to'achuu, godaansaa fi qubannaa seera qabeessa gochuu, namni akkuma fedhetti akka biyya irraa hin deemnee fi biyyatti akka hin seenne kan eegudha. Inni itti aanu abbaa duulaadha. Abbaan duulaa kan waraana hoogganu, kan biyya eeguu fi diinni akka biyya hin weerarre eeguu jechuudha. Abbaan duulaa sadarkaa foolleetti kan foollee hoogganuu fi miseensa foollee bara sanaa keessaa kan filatamudha. Akkasumas hoogganaa foollee ta'ee kan waraana qajeelchuu fi ajajuu jechuudha. Kana malees waraana tooftaa fi beekumsa lolaan leenjisee ga'umsa itti horee waraanaaf kan bobbaasuu fi hoogganaa waraanaa jechuudha. Foolleen kan lolu abbaa gadaa bara sanaa fi abbaa duulaa waliin ta'anii waraana karaa diinni biyyatti dhufu maraan kan bobbaasanidha. Waraanni sunis injifannoo fi tooftaa lolaan akka lolutti qajeelchuu fi ajajuun dirqama biyyaa fi qabeenya uummataa tiksuu fi daangaa biyyaa kan eegsisu abbaa duulaa jedhama.